Harka akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya kun oduu torbanii isiniif qopheeffannedha. Oduu waliin ana Firaa'ol Haayiluutii hangafoota oduu. Manni barumsa sanbataa mana kiristaanaa Mannaagashaa Gannat Tsiggee Qulqulluu Giyoorgis hojiiwwan hedduu faarfannaa fi aartiidhaan hojjechaa jiruuf hawaasaaf jireenya addunyaa irraa akka deebi'an taasisaa jira. Barattoonni yaa'ii mooraa yuunivarsiitii Finfinnee barumsa abinnatii yookiin bu'uuraa irratti hirmaachaa turan sirna diqqummaa raawwatameefira. Waldaa qulqullootaa wiirtuu Ameerikaa gidduu gala Boostan keessatti sirni imala jireenyaa gaggeeffame. Qulqulluu fi eebbifamoon Abuna Taawodiroos lammaffaan muummee ministeera Corroo Maatisuut simachuun haasofsiisan. Maqaa wallaansa fayyaa aadaatiin mora hojjetamu qulqulleettiin mana kiristaanaa gama wallaansaatiin gahee qabdu kan hin ibsine ta'uu ibsame. Manneen kiristaanaa tokko tokkotti hubatamaa akka jirutti maqaa xabalaatiin qarshii sassaabamuun akka jiru ibsame. Oduu bal'inaan. Manni barumsa sanbataa mana kiristaanaa Mannaagashaa Gannat Tsiggee Qulqulluu Giyoorgis hojiiwwan hedduu faarfannaa fi aartiidhaan hojjechaa jiruuf hawaasaaf jireenya addunyaa irraa akka deebi'an taasisaa jira. Beetlehem Tafarraan dabalata qabdi. Manni barumsaa sanbataa kun faarfannaa fi hojiiwwan aartii haala yeroo wajjin wal simuun hawaasa kiristaanaa biratti qaqqabsiisuuf ciminaan hojjechaa akka jirus ibsaniiru. Manneen barnootaa sanbataa dogmaa fi qajeelfama amantaa fi sirna mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa kunuunsuun dhaloota dhalootatti akka darbu qofaa osoo hin taane hojii aartiis ni raawwatu. Kanaaf ammoo fakkeenyi mana barumsaa sanbataa mana kiristaanaa Qulqulluu Giyoorgis Mannaagashaatti argamu yoo ta'u hojiiwwan hedduun itti hojjetamaa jira jedhan daayirektarri olaanaa kutaa faarfannaa fi aartii mana barumsaa sanbataa obbo Daawit Baqqalaan. Hojii gaggeessaan kun itti dabaluudhaan kutaan faarfannaa fi aartii hawaasni jireenya addunyaa keessa jiran gara jireenya afuuraa isaaniitti akka deebi'an gargaaruuf gumaacha hedduu taasisan himaniiru. Dhumarratti manni barumsaa sanbataa hojiiwwan aartii barichaa waliin wal simatan hojjechaa jiruu fi fuulduratti hojjetaman hedduu akka kaayyeeffates kaasaniiru. Barattoonni yaa'ii mooraa yuunivarsiitii Finfinnee barumsa abinnatii yookiin bu'uuraa irratti hirmaachaa turan sirna diqqummaa raawwatameefira. Eebbifamoon Abuna Maaqaariyoos akkaataa tartiiba qulqulleettii mana kiristaanaatiin akka tajaajilan diyaaqonootaaf imaanaa kennaniiru. Biruuk Baraddad akka ittaanutti qindeesseera. Dargaggeessi tajaajilaan mana barumsa sanbataa keessatti guddate kun kanaan dura miseensa waldaa mooraa sanaa ta'uuf yaadus yeroo achi turetti luba ta'ee nan muudama jedhee yaadee hin beeku jechuun dubbata. Daaqon Efreem yeroo barumsa sanbataa jalqabutti hojii waan hin qabneef jireenya isaaf beekumsa xiqqoo yoon argadhe jedhee akka jalqabee fi itti fayyadama yeroo irrattis rakkinoonni garaagaraa jiraatus akka fedha waaqayyootti darbaa jiraachuu dubbateera. Yaa'ii mooraa sadan irraa barattoota abinnatii 21 keessaa tokko kan ta'e Daaqon Efreem waldaan kun ga'umsa barnootaa isaa fooyyessuuf akka isa gargaare dubbata. Daaqonootaaf sirna kana kan raawwatan hangafa Phaaphaasii kutaa lallaba Kaanaadaa eebbifamoo Abuna Maaqaariyoos sirna qulqulleettii mana kiristaanaa akka eegan daaqonootaaf imaanaa kan kennan yoo ta'u luba Efreem Tafarraa ergaa isaaniitiin barumsa abinnatii barachuuf yommuu galanitti sadarkaa isaanii guddisuuf yaaduu akka qaban barumsa isaaniitiifis bu'aa hedduu akka qabu kaasaniiru. Waldaa qulqullootaa wiirtuu Ameerikaa gidduu gala Boostan keessatti sirni imala jireenyaa gaggeeffame. Mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Dabra Madaanaalam Ameerikaa kaabaa Kanaktikeetitti argamutti imalli kan taasifame yoo ta'u saganticha irratti luboonni amantoonni fi daa'imman argamaniiru. Hawaasichi ka'umsiisaa Boostan, Keembiriijinaa fi bakkeewwan biroo irraa gara magaalaa Haamdeen bakka bataskaanni kun jirutti qajeelan mata duree jireenya maatii Ortodoksii irratti akka mari'atan ibsameera. Maggaabii Haddis Isheetuu Alamaayyoon gaafilee guyyaa sana marii irratti kaaniif ibsa kan kennan ta'uu gabaafameera. Daa'imman umriin qoodamanii sagantaa dubbisuu fi marii afaan dhaloota isaaniitiin gaggeessaniiru. Geessonni fi daa'imman saganticha irratti hirmaatan gammachuu isaanii ibsan jireenya isaanii faayidaa guddaa akka argatan akkasumas sagantichi irra deddeebiin qophaa'uu akka qabu yaada isaanii ibsachuu isaanii waldaa qulqullootaa wiirtuu Finfinneetu gabaase. Qulqulluu fi eebbifamoon Abuna Taawodiroos lammaffaan muummee ministeera Corroo Maatisuut simachuun haasofsiisan. Biruuk Baraddad. Qulqulluu fi eebbifamoon Abuna Taawodiroos lammaffaan teessoo paatriyaarikii Kaayirootti argamaniif muummee ministeera Sarbiyaaf baga nagaan dhuftan jechuun waa'ee mana kiristaanaa Kooptikii ibsa taasisuun hawaasa Gibxiif gahee akka qabdu dubbataniiru. Guyyichattis Gibxiin amantaadhaan gama turizimiitiin mijattuu akka taate kaasuun
hawaasa mana kiristaanaa Kooptikii ergamaan qulqulluu Maarqos ta'uu isaanii qulqulluun Anxoosim kawaalota addunyaa irra jiraniif qajeelcha abboota kawaalotaa jedhamuu isaa kanaanis jireenya kiristaanummaa irratti gahee kan qabdu ta'uu ishee Gibxittis ta'ee hawaasa biyyoota jiraniif tajaajiltuu ta'uu ishee nan hubadha jedhan. Yeroo dhiyoottis Sarbiyaatti daawwannaa kan taasisan qulqullummaan isaanii turtii isaaniitti gammachuu isaanii ilaalchisuun daawwannaan taasisan turtii guyyoota xiqqoo taatus yaadannoo gaarii dhiisee darbeera jechuun biyyootaan gidduutti gama turizimii amantaatiin jajjabeessuuf gahee olaanaa akka qabdu hubachiisuun gama mootummaa Gibxiitiin fedha akka qabu ibsaniiru. Qulqullummaa keessan ilaaluu kootti kabajni natti dhagahama kan jedhan obbo Cooroon kuni daawwannaa ifaa isa duraa ta'uu isaa ibsuun manni kiristaanaa Kooptik seenaa eegduu bu'aan kunis kan Gibxi qofa hin taane jechuun mana kiristaanaa Paatriyaarkii Sarbiyaa irraa kan ergaa nagaa ergame dhiyeessuu isaanii miidiyaa hawaasummaa mana kiristaanichaatu gabaase. Maqaa wallaansa fayyaa aadaatiin mora hojjetamu qulqulleettiin mana kiristaanaa gama wallaansaatiin gahee qabdu kan hin ibsine ta'uu ibsame. Qaamota gochoota mora raawwataniif beekamtii akka kennitu ilaaluun dogongora akka ta'es ibsameera. Gochoonni mootummaan raawwataman qulqulleettii mana kiristaanaa kan hin deeggarree fi barsiisa isheetiinis faallaa akka ta'e barsiisa Hayilamaariyaam Zawuduun qaamota kanaafis beekamtii kan hin kennine ta'uu hundinuu hubachuu qabu jedhaniiru. Itti dabaluunis biqiltuuwwan garaagaraa akka aadaatiin safara isaa beekuu fi amala biqiltuuwwan adda baafachuun kan wal'aanu yoo ta'e inni wal'aanaa aadaa jechuun ni danda'ama jedhaniiru. Wal'aansa aadaatiin taasifamus ta'e qulqulleettii mana kiristaanaa barsiisa of eeggannoof kennitu adda baafachuun barbaachisaa akka ta'es barsiisaan kun dhaamaniiru. Manneen kiristaanaa tokko tokkotti hubatamaa akka jirutti maqaa xabalaatiin qarshii sassaabamuun akka jiru ibsame. Oduu dabalataaf Beetlehem Tafarraa. Hawaasni kiristaanaas gocha sobaa raawwatamuu deeggaraa ta'uu irraa akkasumas xabalsiisaa sobaa irraa of eeguun qaama furmaata akka ta'an ibsameera. Qulqulleettiin mana kiristaanaa bara ammaatti rakkoo kan itti ta'e keessaa isa tokkodha. Cubdoonni sobaa baay'achuun maqaa xabalaan dibata qulqulluu amantii gochoonni barsiisaa fi gocha mana kiristaanaa ala taasifaman ni mul'atu. Haa ta'utii gochi kun barsiisa mana kiristaanaa ala akka ta'e yeroo hedduu himamus yeroodhaa gara yerootti gochichi yaaddoo cimaa uumaa akka jiru ibsameera. Manneen kiristaanaa tokko tokkotti xaballi raajii burqeera maqaa jedhuun sassaabbiin qarshii taasifamuu fi gochoota wal fakkaataa sirnaan ala raawwataman dhaabbachuu akka qaban barsiisaa Masgaba Qaal Gabra Hiwatii fi barsiisaa Hayilamaariyaam Zawuduun kan kaasan yoo ta'u rakkinni kun uumamuu fi akka babal'atuuf bulchiinsi mana kiristaanaa cimina dhabuu akka ta'e ibsaniiru. Hawaasni kiristaanaas gochoota kanaaf deeggarsa taasisuu akkasumas cubdoota sobaa irraa duukaa bu'uu dhiisuu irraa of qusachuun qaama furmaataa ta'uu akka qaban kan dhaaman barsiisonni barsiisa mana kiristaanaa beekuun akka irraa eegamu akeekkachiisaniiru. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya oduu torbanii isiniif qopheeffanne kanumaan goolabama. Qophiilee televezyiinii waldaa qulqulloota hafan waliin turtii gaarii.